al takkaatti yeroo tokko keessatti miira lama keessummeessuu jechuun dhugaa waaqa baay'ee tokko ulfaata. Yeroo tokko keessatti jechuudha miira lama keessummeessee jechuudha. Osoo gammachuu argadhee sana gammachuu sana keessa jiruuti yeroo gaddi immoo dhufu dhugaa waaqa miirri isaa baay'ee ulfaata. Na mooraalii illee nan dhabe jechuudha. Dhugaa waaqa ani baay'ee nan cimaa baay'ees nan dandamadha. Waan kamiifuu harka hin kennu argitaniittu daheellee ani harka hin kennine hinuma naasaanuma hojjedhasi. Amma garuu miira lama waan ta'eef dhugaa isiniin jedha baay'ee tokko haamileen dhabe mooraaliin dhabe jechuudha. Nagaa isiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kakuu akkam jirtu nagaa keessanii nagaa kiyya galata waaqaa ta'u hunduu nagaa fayyaadha galata waaqaa ta'u eenyuma galateeffannaa isa hundumaafiyyuu waaqayyo beekaadha. Lamaanuu baay'ee lamaanuu karuma waaqaatiin dhufa. Gammachuu dhalachuun daa'imni namaa kennamuunis duutis karaadhuma waaqayyo dhufachuudha. Lamaanuu sa'ala hin dhufachuudha duunis sa'ala hin dhufu daa'imni illee sa'ala hin dhufu. Egaa namoonni baay'een keessanii kallattii garaagaraatiin na haasofsiisaa turtanii na jajjabeessaa turtanii illee hamma kana osoo akkanaan jirtu osoo deessee jirtu gadda hin baay'isiinii lamaanuu kanuma waaqaati warri jettan illee jirtu. Dhuguma dubbachuu fi lamaanuu kanuma waaqaati dhugaa waaqaa abbaa kiyya yeroo baay'ee isinillee na gaafataa turtanii yeroo harmee kiyya yeroo baay'ee harmee kiyya waan argitanii fi waan isheen dhuftuu fi baay'een keessan garuu na gaafataa turtanii. Dhiyeenyuma kanallee namni jechuudha isuman dee'e kanarratti abbaa hin qabdu iyyuu ati kan jedhe jira. Yoo lubbuudhaan hin jiran ta'ellee lubbuu isaanii amaaruu soorii namni naan jedhee komantii naa barreessa jira jechuudha. Dhugaa waaqa ergumaan dehee jechuudha. Egaa abbaa fi haati tokko miti yaa'u tokkodha garuu tokkos miti. Yeroo baay'ee immoo harmee kiyyatu dhufa nu bira harmee kiyyatu dhufa. Abbaan keenya haadha manaa kan biraallee qabu waan ta'eef akka harmee keenyaatti yeroo baay'ee nu biratti argamu dhiisuu danda'u. Sinii galaarra baay'isee haasa'u gadi fageenyaan hin haasa'u. Waanuma kana waan jiruuf malee rakkoon nu gidduu jiraate mitiifin wanti baay'ee tokko natti dhagahame immoo maal setanii erga nu mana qabanne nu jechuudha. Obboloonni kiyya jechuudha shamarran sadii ana duuba jechuudha quxisuu kooti lama quxisuu kiyyaadha nafaana sadiidha. Sadan keenyayyuu waqtiidhuma tokko keessa kan gaa'ela godhanne jechuudha. Egaa nu sadan kana bakka tokkotti waamuu barbaada ture. Wanti dhugaa waaqa baay'ee nama aarsu nama gaddisiisuusi sadan keenya nu sadan jechuudha. Maatii keenya faana abbaa manaa faana bakka tokkotti akkuma cidhaa godhuu barbaada ture. Kan immoo nu faanas illee mari'ataa ture. Yeroo baay'ee bilbilaan illee nu haasofsiisee ture jechuudha. Osoo akkas ta'etti akkatti dhuftanii wal faana dhuftanii ani sangaa isinii qalee nuun jechaa ture. Garuu tolee jechaa ture nusi haalli haa mijatu jenna. Yoo tokko mijate tokko hin mijatu. Yoo tokko leexaa ta'e tokko hin daha. Akkas ture wal jala daddarbaa ture.
haalli nuuf mijatu dhufnasuma jennuuti argitanii dhugaa waaqa waan barbaadu tokko innillee hin arganne gammachuu kana barbaadee ture iddoo tokkotti nu ilaaluu barbaadee ture kun yeroo baay'ee dhugaa waaqa baay'ee na gaddisiisa kana alaa jechuudha yaa dhugaa lapheen ku baay'ee na dadhaba lapheen kiyya baay'ee na dadhaba iddoo akkanaatti wanti tokkommoo baay'ee na gaddisiise dhaquullee hin dandeenye ani dhaquun hin barbaada sirriitti jechuudha garuu maatiin obboloonni kamtii mucaa dhiigaa mucaa guyyaa torba baay'ee torbanumattidha mucaa dhiigaa kamtii baattee manaa baataa atillee amma kanatti waan deemtus miti manaa baattus miti riiskiidha kuni wanta rakkoo kan biraallee dabalata fiduurraa jedhanii anaan manatti na hambisanii inni kunillee baay'ee tokko dhugaa waaqaa jechuudha asuma taa'ee jechuudha dhaquu dadhabuun kiyya baay'ee na gaddisiisa maaliif boosseen baafatnee dhaqxee awwaalan ilaallee dhugaa waaqa jechuudha anis isaanirra darbee deemuu hin dandeenye obboloonni keenya hundi isaanii hundi didan suruma didan jechuudha wanti ta'e amma waan biraa yoo ta'e jedhanii sodaatanii waan nama sodaachisuudhaas daandii dheeraa mucaa mana guyyaa torba dhalattee anillee akka kana yoo jabaattuullee ofitti fakkaadhe dubartii deessee irra wanti ga'u hin beekamu yeroo manaa baatu kana sodaatanii anallee manatti na hambisanii kun akka ani boo'ee hin baafanne na godheeti jira immoo walumaa galatti waaqni gadda akkanaa sinirraa haa qabu dhugaa waaqaa jechuudha waaqni mana keessanitti gadda akkanaan gashiini osoo miira tokko keessa jirtanii miirri tokko isinirratti hin dhufiini osoo miira gammachuu keessa jirtanii miirri gaddaa isinitti hin dhufiini baay'ee hamilee keessa cabsaa mooraalii sin dhowwa jechuudha ani too wanti ta'e iyyuu mooraalii nan dhaba hin jedheen beekuun se'uusi garuu jabaan hin jiru jabaan waaqa qofa dhugaa waaqa yeroo an dura akkana sosocho'aa ture viidiyoolee dalaguu haasa'uu baay'een keessanii ciistu maaliin taatu jettani ani ciisus dhiisee miti garuu waanuma hamilee qabuufan akkas ta'a waanuma jabaadhuufini akkas ta'a waanuma kamiifu gadi jechuu didee jechuudha amma garuu dhugaa waaqaa osoo hin jaallatiin hamilee nama dhowwaa ijoollee baay'een garuu gaddumaaf baddeemoo amma yoonaa gaddaa jirtamoo haala keessa jirtu ilaalii miidhamtaa jedhaniitu baay'een isaanii sagalee naa ergan baay'een isaanii naa bilbilaa turanii anyways maa gochuu hin danda'amu wanta waaqni fide lamaanuu jechuudha lamaanuu akkuma dura isiniin jedhe kanuma fedha waaqaatidha na waaqni nagaa isiniif haa kennu baay'een keessanii warri na jajjabeessitanis naa bilbilaa turtanis waaqni maatii keessan nagaa isiniif haa godhu haadhaaf abbaa keessanillee nagaa isiniif haa godhu wanti kamummoo erga darbee baay'ee nama gaabbisiisa waan ati xiqqaadha jettee salphaadha jettus boriftaan hin qaqqaba waggaa kana ji'a kana waan ati jettullee yeroo wayii dhufee jechuudha wanti dhufu hin beekamu waan ta'eef dhugaa waan kamillee yeruma sanatti osoo raawwatanii yeruma sanatti yeroo barbaachisutti osoo godhanii gaariidha naa kanadha isiniin jedha